Isu ne in ni kunti kan yumiti isu nde nda e ga fide ni mana biranga ni mi tsaka na mo no birana irgan jirani wan tukun yi kam bi iyalun dukkama isu kan gurin mi tsaka akka izeni e durga jita silama rakina mi alir gurin de hagas mara kun isin nasu yugan gani yede romo yo funya kabani yo fa ka ngara funya ni bati ubanna kabdani hasa ma hasa ama to de eg mi jan ko damri ta de erge hu ya ga sana ti wa ti lu ba ta jiru wa ti na genyu ati es tati wari wa argu wa arga wa de wa daga wa ka duba wan ta jar suma ta batta gandu le ani wai jar suma ndu panne lupu wan jar suma ndu panne war bi jede e makka ndu panne atin sum jede arke jar suma ma ide ni kana je te tu ko ta ta jar suma nu qaba jede dubata kada ta mo warra jala du e tu ko ta guma ni sinranya na jede kada ta la kontu gongora kenya mi jayo kana du gane shi amma sunu to romon ku tan ku da tokko arko yol gabanne du ga shi ifani ka tila jira yo hin bas na jetta arrat garu asoftani asani asani lakobsan utta sergani gare ke satti yero daballu fi yero na satta asoftan gara garu ma gudda yo ini mo bu e bes ni tigeria nema kumara sinrat tabatu majarrasha ga fa dubbi uga ke cha senane ulo la fase ruza uftani de no maruza kufne kana luka takanga dida siyo takkata inni la lubbatan sananta usikele inni wa barbade ha saudan da la uganga fa bawud akatu hiddi inni tafti sikele uganga fa do wudaf ka hiddi ta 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 efi inni wa barbade ha sau ka sana wala garra ga sana hundum de kenya wal ta jamna hundura hundura wala amma mosini wa ya bana katti tijirani ha ta katti tijirani kanga fa darbe darbe bakka hamas ugane shi la fa jira siyo ugada na battayo to kuma ummatan yo kare ke sattir mata wan kapdan takkar salama shilingi da sumani dan dugane shin himba warre dugaba su barbadan warre filojin wajirra jettan kota gurupi ke satti single cina kabaja oyene ma so bdeni asumarratti maka ganda maka saba mati gurupi ke sajira dugane ma ogetti na tugalche ogetti na kalche no anillenna njira okay jabatta ngeesa jir me amma mucha sane ragse asa usena se rama jecho ta kami to batta gise sifun uga ka fatte himmelika wahani satul fatte inni lamma mala ka de ka ba de jede himmelika dubbi wali maka za de jede karja ira sikale walfitu ka arka ba de jede gise arka ba uga ka te roza kuftani jede miti gise arka ba uga ka te himmelika gara gara de betta himba arka okin kot gura kana chorkin didu himbares wai tu jira sikale wai tu yu akana gocha jira ni rabbi ke sani karadda rabbi ke sani gadetti mo wan barbaadda ni haka mutra kana basuf no kera batta dukku faratti amanta muslimas kristana tata ta warra kristanas kadanna goda warra muslima le du'a goda du'ai goda nama haka nama ti fechuda kana ka barbaadno ti amba barbaade wan barbaade ya sau wan barbaade ya ju amma ka wa ganyar kanno ti wan dubban ka fa duga ganyar kanne wa dubban kam ne ka sani sikale chuda oke te ambo amma undi ke sanu gare ke sa torre ma ta foto sini te sna ke sal da cosa ke sa normali codi o gene no barre dun nama col kullu kana ba de jira ga wanti like din masa mata sa ilalci sai wanti je tamu kabu la farretto je tamu din ma kana ilalci sai chu asarretti miti wanti azam undi faida namota dubudan jirani dif kofada kana sirratti azam jechu male dimma kana duga kana simba asu kana sirratti azam garu ergana sirratti darbukuni isa havanif ja warra havnif ke setu mo warra bitora sanjira middle east you can be a beauty arabages jirandof akka waan tokko faayidaa keenyaaf kan haasa'aa jiru jechuudha asirratti malee wanti asirratti haasa'amu kuni lafa bu'ee jijjiirraan fidu mataansa jijjiirraa kan fiduu danda'u nama lubbuudhaan jiru
kan haala wal fakkaataa keessa jiru kanarraa waa barannee of eeggannoo akka goonuu fi kana sirriitti hubachuu qabdu hundi keessaniyyuu. Ani akka waliigalaatti amantii kana san hin jedhu. Tokkoffaa ani warri toora san hojjetan dhiiras taatanii dubartiis taatanii lubbuu keessan eeggadha. Wanni akkanaa hoo jiraata. Irra deddeebiidhaan rakkoo akkanaa dhageenya jira kanaan dura. Rakkoo kana caarus dhageenya jirra. Lubbuu keessan eeggadha. Of eeggannoo godhaa. Seeraan deemuu yaalii godhaa jedha. Tokko. Lammata ammoo maallaqa keessan illee eeggadha. Gamna taate of eeggannoo godhaa keessattuu dubartoonni dhiirran kaan. Atleast agas maraan goyyoo maallaqa keessan deemu kaayyoo tokkoof manaa baatanii of eeggannoo godhaati waan hojjettan hojjedhaa kanuma jechuu barbaada. Sadaffaa irratti dhuma irratti amantii keessan illee eeggachuu qabdu. Ani gar tokko qofa otoo hin ta'in gar lamaanitti jechuudha. Gar sadiinittu waa amantii feetan qabaadha. I think sababa dhiibbaa jiruuf jireenyaatiin amantiin jijjiiramuu qabu. Amantiin yoo namni tokko itti amanee fudhate qofadha kan jijjiiramuu qabu. Kana sadeen of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisan jedha. Dhimma kana laalchisee ani ammas taanaan jalqabuma irraa waan hin jechaa ture. Lafatti ani ammoo osoo yeroo tusaati ta'u tasaa bakka hojii jijjiiradheen hojii haaraa. Waajjira haaraan seeni reefu kana yama fudhachuuf natti tolu illee malee osoo hin deemee itti gammada silaa biyya san deemee gattaa'ee torban tokko lama haala kana gattaa'ee qoradhee poolisii dubbisee osoo namni akkanaa jiraate lafarra namni ollaa san jiraatus reefu muniira natti fakkaate dubbachaa ture. Yeroo xayyaara koree dhimma saba keenyaatiif. Akkas godhee beekaa ijoollee keessattuu ijoollee middelist jiraataniif jecha jedhee. So gatii akkanaa kafaluun silaa buletti teenya duute kana qofaaf otoo hin ta'in dhugaan kun bahee yooma wanti kun bahee silaa wanti tokko lafarratti wanti tokko hojjetamee faayidaa baay'ee qaba. Isheen duutee jirti. Faayidaa guddaa maatii irraayyuu caalaa namoota kaaniif wanti akkanaa irra deebi'amee akkan hojjetamu barumsa illee irraa argachuudhaan jastiis tokko otoo argattee mucattiin tuni silaa faayidaan isaa akkuma hin jedhee gaariidha ture. Yoo dandeenya ammas asirratti iyyuu qofa otoo hin ta'in lafarratti nama waatiin tolu tokko nama barate tokko abukaatuma. Yoo abukaatoo wajjinis ta'ee lafarratti waan hojjetamutu bu'aa buusaa kanarratti irra caalaa kanarratti dhiyeeffatamuu qaban jedhaan kanuma jechuu barbaada. Galatoomaa jabaadhaa garuu asirratti baasuun keessan akkuma jedhe faayidaa qaba. Faayidaan isaatis warra hafneef ishee dhuteeffatuu hin ta'e. So asirratti sitti fufaa garuu yeroo immoo waa gaggaafattan odeeffannoo argachuu yoo barbaaddan qabbanaan haa ta'u. Ati akkamaadha? Ati maalidha yoo jettan namni isinitti odeeffannoo yoo qabbanaan haasaftan garuu namoota akkasitti gaafii gaafattan kana waan baay'ee isinii baasuu danda'a. Akkuma jedhe immoo keessaan na dubbisaa jedhe keessaan yeroo haasofsiistanis waan baay'ee argachuu dandeessan jechuudha. So dubbiin akkuma haga amma dhageenye kanatti eessa akka jiru beekamaadha. Namni hunduu hin beekaa garuu lafatti bu'eetu hojiitti jijjiiramu taanaan odumaan hafaa atleast garuu kanarraa akkuma irra deddeebiidhaan jedhe faayidaan argannu tokko warra hafneef faayidaan arganna. Kanarraa kagamni hin barata baradha waan dhagaa maal geessan kanarraa jechuudha. Galatooma. Ayyee dubartoonni ila dhiira wajjin wal qabatee hin beekamaa guyyoomina jechuun wanti hormoon yeroo makmaaku buddeen nama qoosu eela irratti beekan jedha. Waan ta'uuf hin taane hin beekama ijoolle.
ila yero daf jittani bulti jittu wan wanta wan balina rata samu dandau wulti divenya diraf dubarti kuni yo kan tufisen kamnitai namni to amana laltani haka tai fagod malalame be kama mallina ma wana makana.